Waaqayyoof adda ba'uu isa jedhu adda ba'uu maal akka ta'e dubbadhee maalirraa adda baana kan jedhu cubbuurraa adda ba'uu qabnaa isa jedhu dubbachaa jirtu kana ture. Cubbuun kuni biyya lafaa kun cubbuudhaan guutuudha. Waaqayyo qulqulluu waan ta'eef adda ba'uu ibseera. Cubbuurraa adda ba'uuf qulqulleessaa jedhee Waaqayyo ani qulqulluu waan ta'eef qulqulleessaa cubbuurraa adda ba'e. Amma gaa cubbuuni karaa du'aatii jennee irraa deemtee yeroo barannu cubbuun karaa du'aatii jennee. Aadaa keessatti yoo wangeelli bira hin geenye bara wangeelli biyya keenya hin geenye daabaa maa hojjette? Daabaa jechuun kan nama balleessu kan qe'ee nama balleessu yoo nama ajjeeftee dhuskite yoo dhugaa namaa dhuskite yoo daarii namaa dhiibde daabaa hojjettee jedhaniitu walitti himu abboonni malee cubbuu inni jedhu kuni macaafa qulqulluu irra jira. Kanaaf cubbuu itti fiddee hin jedhu darbanii darbanii jechuudha. Kanaafuu namoonni cubbuun jireenya isaanii qe'ee isaanii irra jiru ijoollee isaanii illee utuma macaafa bira hin geenye abal cubbuu hojjete daabaa wayii hojjete dhugaa namaa dhokse jedhu gaama abboota durii yoo macaafni bira hin geenye sana baay'ee cubbuu sodaatu dur dhaloonni baay'ee cubbuu sodaatu. Isa galee kan sirrii dhaggeeffadha. Mee abboota keessan akaakayyoo akaakalee keessan gaafadhaa yoo jiraatan lubbuu jiraatan baay'ee kan sin ajaa'ibu namni baay'ee cubbuu baay'ee safeeffata baay'ee wangeela dhageenye garbuutu wangeela dhageenye jechuu godhe wangeela isaa isa sa'u ati yifaraan dabala baay'ee sodaatu duuroo wangeela isaa himata bafet ምንም ኃጢአት የሚባል ነገር በጣም ይፈራሉ ድሮ የድሮ ትውልድ። ዛሬ ግን ኃጢአት የሰው እንጀራው ነው። ሰው ዛሬ ኃጢአት ይራባል። አረዳ ለሉ ቁጭ ቦቤላ ከራፍ አንደነጋ አቦታ ድራ ዳሪ ነማዲ ቢሊ ዱጋና ማንዶክሲኒ ጀዳኒቱ ዮ ከነ ጎቴ ኬንኬ ጉደቱ ወጀቴን ጉደቱ waan kana qofa miti gaama maal jedhu jechuudha kummoo karaa lubbuun kee karaan dabartuu sun macaafa miti gaalaadha. Dur macaafa miti kun amma baabilikaalii macaafa irraa fuudhanii dubbatan garuu ilaalaa mi'a odooloojii namaa keessa waan ture argitanii lubbuun kee karaan dabartu jedhu lubbuun namaa eessatti karaan dabartu jedhu hin jedhan hin beeku macaafa hin beeku macaafni qulqulluun keessumaa gara shawaa lixaa kana dhiyoodha kan inni ga'e jechuudha naannoo keessumaa biyya itti dhalate keessa naannoo waggaa naannoo kudha sagaltamoota keessa darbeetu bakka nama biyya irraa deebiifaa ta'u amantaa kana fudhatee dhufatu hin jiru. Inji sagaltamoota keessa hin jiru. Egaa namoota sagaltamoota keessa turan. Amma yoo gaafattan isinitti himu maal jedhu karaan dabartu lubbuun kee jedhu maal jechuu isaaniiti karaa tokko maal jechuu isaaniiti karaan dabartu sun maal inni mootummaa waaqayyoon galtu dhumayaa. Mootummaa waaqayyoon galtu. Himtee lubbuun kee karaa dabartu jechuun mootummaa waaqayyoon tachiin dabartu. Sinaaf lubbuun kee yaada jedhu. Gaala buloo lubbuun kee karaa dabartu lubbuun. Eeggatu cubbuu du'anii baadaniitu cubbuu eeggatu baay'ee eeggatu cubbuu. Yoo akkas goote kee hin kee badan. Yoo immoo fakkeenyaaf qe'ee namaa keessaa waa ta'e horiisaa yoo hin dhaltu ta'e yoo dhalte immoo waan sirrii ta'an yoo dhalte horiin illee daabaa hojjete cubbuu hojjete mucaan isaanii yoo rakkina dhalli isaanii rakkina qabaate daabaa hojjete cubbuudha jechuudha. Cubbuus beeku dhaloonni durii lammaffaa miidhaa cubbuus beeku inni irraa cubbuunis hin qaroome amma cubbuun hin qaroome jechuun maa inni mirga argate uffata uffatee as ba'e teekinooloojiidhaan bareedeetu beekumsaan bareedeetu faayameetu musharameetu mirga argate as ba'e amma cubbuu jechuun akka qaroominaatti baraaramee keessa kan jirru jechuudha. Akka qaroominaatti wayiitti ilaalamee jira. Qaroomina ta'ee jechuudha. Qaroomina bakka amma qaroomina ta'eera. Akka qaroominaatti ilaalama jechuudha. Akka qaroominaatti ilaalama. Isinii galee kanaafuu har'a cubbuu sodaatu dhaloonni kun cubbuu akka ta'es immoo yootuma beeku bakka amanichi kiree dhabee deemaa waan cubbuu hojjetudha. Ifa dhabee bakka mana rakkina waalii qaba cubbuun hojjetan yaada jedhudha. Kanaaf dhaloota koo cubbuu namaadha. Har'a cubbuun jireenya dhaloota baay'ee gadi oofe. Cubbuun guddina dhaloota baay'ee dhoobe. Cubbuun namoonni akka muddanii godhe. Namoonni akka waaqayyo waliin argine godhe. Macaan qulqulluun akka kana Isaayyaas raajichaa kana jalqabaarraa sabni kun harki koo gabaabbatee isaa fayyisuu hin dadhabne. Iji koo jaamee isaa ilaaluu hin dadhabne. Garuu anaaf isaan gidduu cubbuun bowwaan jiruu fi kanaafan gara isaanii ilaaluu dadhabe jedha waaqayyo. Yeroo jireenyi namaa keessatti cubbuun baay'achaa deemu waaqayyo namarraa fagaachaa deemu. Jireenya namarraa waaqayyo fagaachaa deemu. Yoo waaqayyo namarraa fagaachaa deemu immoo seetan jireenya namaa balleessuuf karaa argata. Egaa waaqayyo da'oo keenya yemmuu nu jennu da'oon keenya yeroo nurraa
adda ba'u hin miidhamne. Waaqayyoo galannaa ta'u. Kanaaf obboloota koo akka sagalee kana yeroo dhageessan baay'ee isin dammaqatan nan barbaada. Macaafa qulqulluu keessaa Isaayyaasitti kan dubbatame ilaa dhaggeeffadhaa Isaayyaas 1:5 yommuu isin harka keessan gara kootti bal'iftan ni kadhattan ani immoo gara keessan hin ilaalu. Harka keessan keessa dhiigni waan guuteef kadhata yoo baay'iftan iyyuu ani isiniif hin dhaga'uudha. Dhiqadhaa of qulleessaa hojii keessan isa hamaas ija koo duraa balleessaa. Hamaa gochuu dhiisaa gaarii gochuu baraa. Firdii qajeelaa duukaa bu'aa warra nama miidhan ifadhaatii qajeelchaa. Ijoollee abbaan irra hin jirre faradhaa haadha hiyyeessaaf falmaa jedha. Jedheetu lakkoofsa 18 akkas jedha. Kottaa mee walii wajjin dhugaa hin baafna. Cubbuun keessan akka dhiigaa yoo isin diimesse iyyuu akka cabbii hin addaattu. Diimaa biluus yoo isin godhe iyyuu akka dirbii iddamaa adii hin taatu. Tola jettanii yoo abboomamtan wanta gaarii lafichi baasu hin nyaattu. Diddanii yoo irratti kaatan garuu billaan isin nyaataa jedhee ani Waaqayyo dubbadheeraa jedha. Ilaala ga'ama. Waaqayyo maal jechaa jira? Kadhannaa keessan hin dhaga'u. Iyya keessan hin dhaga'u. Yoo baay'iftanii iyyitan iyyuu yoo sagalee keessan ol kaaftanii iyyitan iyyuu ani hin dhaga'u. Yeroo dheeraa yoo iyyitan iyyuu ani isin hin dhaga'u. Natti iyyuu dura yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Cubbuu gochuu dhiisaa, hamaa gochuu dhiisaa, gaarii baraa, qajeelummaa barbaadaa, duukaa bu'aa. Yoo kana gootan ani isinan dhaga'a Waaqayyo. Kanaaf gara keessan akka ilaalutti waan gaarii godhaa yoo. Egaa cubbuun Waaqayyoon addaan nama fageessaa inni. Cubbuun Waaqayyoon addaan nama baasaa inni. Dhaloonni Waaqayyoon ina malee dhaloonni Waaqayyoon hin sodaanne cubbuu jireenya cubbuu warra jiraatan Waaqayyoon arguu hin danda'an. Waaqayyoon arguu kan nu dandeenyu Waaqayyoon cubburraa yoo adda baadhidha. Kanaaf dhaloota cubbuu laallanne kana keessa jira. Bara biyya lafaarra jiraattan wanti dhaloonni kun dhiisuu hin dandeenye cubbuudha jireenya cubbuuti. Biyya lafaatu maaliif rakkina keessatti dhaloonni maaliif guyyaa gara guyyaatti wal fixa? Maaliif wal ajjeesu? Maaliif guyyaa gara guyyaatti dhaloonni wal fixa jettan cubbuudha. Lafti kun dhiiga maddeetti lafa cubbuu taateetti. Lafa qajeelaa irratti ture. Lafa ijoollee wallaaltoo irratti duute. Lafa abaaramaa lafti. Akka biyya lafaa kanaa badee jiru amma biyya dhiigaa